بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتيت الآن لأتكلم عن أعظم كنز في الدنيا، لا لأتكلم عن السياسة ولا عن الاقتصاد ولا عن الدولة. أمة كينيا هرأ irra warqii, irra ulfaata, irra mi'aawaa, irra badhaasa guddaa ardii tana gubbatti ilmi namaa kamuu qabu dubbachuun dhufe. Siyaasarra haasa'uu fi miti har'a. Diinagdee qabeenyaaf mallaqarra haasa'uu fi miti har'a. Akkaataa adeemsa biyyaatii fi jaarmaa biyyaatii miti. Dubbiin kun waan ilmi namaa dhuunfatti jalqaba duniyaa tana gubbatti wayita dhufurraa ittiin ijaaramu. أتيت الآن لأتكلم عن الشمس وعن القمر الذي يوجد في كل بيتنا. أدو في جأمنه هندكيس جرو. أتيت الآن لأتكلم عن جيش جرار في داخل بيتنا. ورانا قدج منكين كيس قبته. أتيت الآن لأتكلم عن أعظم فرصة ذهبية في حياة البشرية. جرى ورقي، جرى ألفاء، جرى قداء إراد بتشن فيه، وهي الأم والأب. قبطين الرهاسه ديم ويهرأ أبا في هذا الراد بتشو ديم. أبا في هاتي جلقبا دتشيتنا آدمي في حواء عليهما السلام. جري أنباء أبا في هذا إلمنا ما هنداتي. أول رجل أنجب إنسانا نمتج جلقب إلمنا ما للشي أرقته آدم عليه السلام. وأول امرأة ولدت إنسانا انتل جلقب إلمنا ما ديسي ألفوفتي أرضي تنقبا كيسي حواء. جرلمان الراء انتشر الإنسان في صيت الدنيا في كل بقاء الأرض. أتشرى إلمنا ما قبطو تدتشي تناتا إيه فجأة الدنيا تنولقئ. هابلي في قابل الراء هجا آخرة أمورة إلمنا ما دتشي تنقبت تقاف الدنيا ديقموف تمرك إيامان رفودا فالدنيا تنديقمتو هنجا أممتي وندي إلمنا ما هرتي نبي الله آدمي في حواء عليهما السلام. قالوا هرة هذا فبا قدو، هذا فبا قدو الفاتو تسنير رادو بتشوفي متهرة. هذا فبا كين رادو بتشوفي. هذا جتشون جتشا أفان أرمو كيستي هذا الرادو في دائمني ويتجرا هذا كيسجو جرا هذا هذا قاف فود أني اللي أتشكيس أكوان هذا ني فود أنيتي أكوان إيجا إسي هذا ني أكوان jireenya isii haadhanii, humna isii haadhanii, dandeettii isii haadhanii keessaa gadi fuudhaniiti ilma namaa. Ilma namaati jechuun foon citee haadhaaf abbarraa lafarra deemu jechuun ilmaani jechuun. Kanaaf afaan Oromootittis haadha jechuun jecha haadhurraa dhufe. Erga dhalatee duniyaa gabbahellee harma keessaan aanan isii haadhee dhugee, humna isii haadhee fixee, yeroo inni haarafuuf hirriba dhabdu, yeroo inni haaquufuuf nyaachuu dhabdu, yeroo inni haafayyuuf fayyaa dhabdu, jireenya isii guutuu haadhee waan fixuuf haadha jedhee afaan Oromoo keessattis ittiin beekama. Abbaalleen akkuma san kawaa hunda walitti qabatee gaaddisa ilmi namaa jalatti boqatee barsiisaa jalqaba ilma namaa addunyaa tana gubbatti ilma namaa barsiise. Dhugaadha hedduun marti hin beeku. Gaaddisa mi'aawaa fi qabbanaa'aa kana gaafa inni namarraa kufee aduun rakkoo jireenyaa namatti baatee jismii namaa jireenya namaa gubdu beeka namni. Ta'aalaw kottaame Rabbiin jalla fi culaa qabxii haadhaaf abbaa qur'aana isaa keessatti hagam jabeeffatee dhaammate, hagam bakka guddaa itti kennee ilmi namaa xiyyeeffannaa akka itti kennu jabeessee dhaame. ومما هو من المعروف وان بك مرة Haadhaaf abbaa kabajuun osoo jedhan ulamaan Islaamaa Qur'aanaa fi hadiisa keessattis dhaamamuu baate. Osoo Rabbi haadhaaf abbaaf tola ooluu Rabbiin Qur'aanaa fi hadiisa keessatti Nabi Muhammadillee himuu baatanii sammuun ilma namaa uumamaanuu haadhaaf abbaa ofii kabajuun, isaan tajaajiluun, isaanii ajajamuun, jireenya kee guutuu isaanii kennuun, qabeenya kee guutuu isaaniif lafarra afuun sammuun fayyaa qabdu kamuu ni murteessiti jedhan. Uumamatti jechuudha. Kabajni haadhaaf abbaa ilma namaa bira dabree sareen haadhaaf abbaa ofii kabaja beekti. Shimbirroon kabaja haadhaaf abbaa ofii beekti. Bineensota kana namni waa'ee bineensotaa dubbisu, waa'ee bineeldotaa dubbisu kitaabban addunyaa irratti barraa'e. Namni dubbisu kabaja bineensonni mataan isaanii bineensi haadhaaf abbaa irraa dhalate sanii kabajaa fi ulfina inni kennuuf, ajaja inni kennuuf achirraa dubbisee argachuu hin danda'a. Wayita ilma namaa ta'ee, ilma namaa sammuu qabu, ka karoora qabu, ka tartiiba qabu ta'ee haadhaaf abbaa haqa isaanii miilaan irra deemu ta'e fahuwa abladu min alhimaar, harree gadi jechuudha, horii gadi jechuudha. Akkuma Ibnul Qayyim rahmatullahi alayhi dubbate, Rabbiin ilma namaa malaa'ikaa uumee aqlii qofatti kennee fedhii fi shahwaa gargaraa keessaa buqqise jedhe. Bineensota uumee fedhii gargaraa itti fe'ee sammuu bilchina sammuu yaadanii socho'uu keessaa fudhate jedhe Rabbi. Ilma namaa ammoo uumee sammuullee bilchinaan yaadee jireenya isaa karoorsuu sammuu isaatiin hoogganamuu kenneefi fedhii gargaraallee itti fe'e. Ammoo jedhe asitti dubbiin jajjabni, dubbiin guddoon, dubbiin jabduun yoo ilmi namaa fedhii isaa gadi cabsee, fedhii isaa gadi qabee, sammuu isaa irra moosisee, sammuu isaatiin hoogganame, Rabbii fi Nabi Muhammadii ajajamee, kaayyoo ardiin tun uumamteef sammuu isaatiin fayyadamee fedhii isaa ka cabsu ta'e namni sun afdalu min almalaa'ikaa, malaa'ikaa caala jedhe. Yoo ammoo fedhiin isaa isa hooggantee, fedhiin isaa isa fudhattee, fedhiin isaa isa garagalchitee akka fedhe haasahu, akka fedhe dubbatu, bakka fedhe seenu, bakka fedhe hin bahu, fedhii isaatiin kan hoogganamu ta'e sammuun isaa gadi cabdee fedhii gadi deebite fahuwa abladu min albahaa'im. Bineeldotaa fi bineensota tartiiba jireenyaa hin qabne kana ka akka fedhe jiraatu, akka fedhe deemu, akka fedhe dubbatu, akka fedhe iyyu kana kanaa gadi jedhe Ibnul Qayyim. Dubbii tana wanti kaaseef yeroo bineensota aalama bineensotaa keessatti haadhaaf abbaa irraa dhalate bineensi bakka qabu, ilmi namaa ammoo sammuu qabu, kaayyoo qabu, hoogganuu of hoogganuu danda'u, bilchina qabu, yaadee waa murteessuu danda'u haadhaaf abbaa isaatii bakka dhabe bineensotaa gadi jechuudha. Najjaana Allah. يقول الله تبارك وتعالى: ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. ilma namaa kamiifuu dhaamnee jirra. Dhaamsa jajjaba, dhaamsa dirqama dhaamnee jirra jedha Rabbi. Biwaalidayhi, haadhaaf abbaa irraa dhalateef akka tola oolu, akka galata galchu, harka nyaachise san akka hin nyaanne, qaama siree isaa ta'e san akka hin caccabsine, harma isaa aanan ta'ee jalqaba soorata ilma namaa isaa ta'e san akka waraanee dhiiga keessaa gadi hin naqne, akka kabajaa fi ulfina isaan gaafa inni dhabamarraa duniyaa tana gubbaa dhufu akka inni jiraatee hafuuf jireenya guutuu ta'aniif, khaasatan al-um, keessattuu haati, keessattuu harmeen, keessattuu ummiin, kabajni isiin ulfinni isiin ilma namaatii taate duniyaa tana gubbaa hin jiru. Rabbii waa sadii waa sadii wal hidhee fide. Galata ofii galata haadhaaf abbaatii wal hidhee fide. Imaamu Nakhaciin rahmatullahi alayhi waan jedhe: من صلى لله الخمس، namni salaata shanan Rabbiif salaate, faqad shakara Allah, Rabbiin galateeffate. Namni salaata shanan kana keessatti haadhaaf abbaa ammoo du'aa godhe, faqad shakara waalidayhi, haadhaaf abbaa isaa ammoo galata galchee jira. Anishkur lii, naallee galata galchi jedha Rabbi, haadhaaf abbaa keellee galata galchi jedha Rabbi. Keessattuu gaafa jarri dadhabanii, gaafa jarri humna fixatanii, gaafa aduun tee sirnaan baatee aduun jaraa dhihu kaate. Gaafa humni kee sirnaan bilchaatee humni jaraa sutuu dhumu ga'e. Gaafa biqiltuun kee talilee misee bareedee atoote bareedee mul'ate lalisee ka isaanii qaamahee xoolagee dhumee wayita inni gadi kufuu gahe biqiltuun isaanii achitti jabeessee qabi jedha Rabbi. Lafeen har'a laafte sun gaafa ati jabaate lafeen kee lafee gaafa ati laafte si jajjabeesse. Anna rajulan ja'a min al-Yaman. Yaman irraa namtichi tokko dhufe. Haadha isaa dugda baatee وهو يحج بها وهي على ظهره دقدأ في قبباته يطوف بالكعبة الشريفة. كعبة الرئيسان أن أجر عبد الله بن عمر ولئفه أصو طواف يا عبد الله هارتي يمن الرابع رفدي هاجا إسي هندنا الرتفت أت ويتيابين إسي دقبلي أكا يابين إسي إسي هرقفو سنة أن هرقفو dugdi kiyya isii geejjiba ta'e biyya Yaman irraa baadhee fidee har'allee baadhee beeytiin xawaafu jira. Galata waan isiin durnaa taate san oolee jira jedhee gaafate. Jennaan laa wallaahi jedhe walaa bizafratin waahida. Iyyaansa gaafa isiin si deettu ciniinsuu san wayita ciniinsuu san ati qabdee jismii isii guutuu keessaa gadi baatu san isiin iyyite. Iyyaansa baay'ee iyyite dhee isiin gaafsan ati garuu iyyaansa isiin iyyite san hunda keessaa tokkochaan kafalle jedheen. Hagan ajabaata dubbiin. Kanaaf jabeeffatee bakka torbatti Rabbi Qur'aana isaa keessatti dhaamnee jirra ilma namaati. Dhala ilma namaati dhaamnee akka haadhaaf abbaa jabeessan jedha Rabbi. Dirqama godhee waqadaa rabbuka allaa ta'buduu illaa iyyaah. Rabbiin muree murteesse. Jala sararee farrabe ilma namaa hundarratti jinnii fi malaa'ikarratti allaa ta'buduu illaa iyyaah. Isa malee ka biroo akka hin gabbarre murteessee كنت أنسي ربي لفكاهمو وبالوالدين إحسانا هاد أفبت اللي تلا أولو ربي مرتي سجد ربي وفي دبتي قرآن إساكي ستجل في علاه. تعالوا كتامي أنبيوني ربي إر في لمتوتا لا إلمنا ماتي حقمتك هاد أفبا إسانيتي تلا أولا كان مو سينا غرغرا وفكيسا أسنتاني مد قل كله كأك قاف ربي برا أفنجره القرآن الكريم تنهمه كلام ربي كرب الرا كجر ربي ديب وديم قرآن سيرا فير أرضي كنا إلمنا ما الدنيا في آخرة أرضي في سمي كجسدا في روحي قرآن أتشكي ست ربين كبجني أنبيوني هذا فبا إسانتي أولا ألفنا في قلت هرك ديبئون أنبيوني ربي أولا ميجا باب سنين رهلالو. فلنبدأ من أعظم نبي في الدنيا وشيخ المرسلين نوح عليه السلام. شيخ يوكين درتاء كجدمو إرجمو كيستي سدركا كيستي سنتاني إرجمو كيستي أنبيوتا هندا كان درسي نبي الله نوح يرود أئكة هندا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا يا ربنا أرى رمجد نبي الله نوح وفي كأتيك إيه هذا فبا اتئان سد دنياتنا قبنا ما اتئان سنقب نبي الله نوح عليه السلام رب اغفر لي ولوالدي يا ربنا أرى رمي هذا فباك يا اللي أرى رمي ولمن دخل بيتي مؤمنا نما مؤمنته تكتشما ربي مركني السيف التي أني إسات منك يلي سيني إسلي أرارمك اتمكي نهند قلانا أرارمك تكي سنكائي نبي الله نوح عليه السلام. وإبراهيم إبراهيم بن آزر آزر بن ناهور إبراهيم أبو الجماهير جتشور فاور إبرانية برت أبا جماهير أبو الأمم أبا أمتوتا كان جد أبو نبي الله إبراهيم عليه السلام. إبراهيم رب قالتا في تلا أولتما كبجا في ألفنا إني أبا آزر أبا إساء آزر كجد أمسني أولي ويتدبتو سورة سرنان بريتشتي افتومنا بل إنا إرى دبت سورة مريم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. يا محمد يا نبيك يا محمد صحابتك يتي في أمتك يتي قباسة قالش Odeeffannoo kana fuudhii jara biraan naa ga'i. Dubbadhu waa'ee Ibraahim jabeessi bareechi. Ibraahimiin kun kaana siddiiqan nabiyya. Nama dhugaan siddiiqa ture. Nabiyyii bilchaataa nabiyyii bareedaa ta'e. Jedhee Rabbiin seenaa isaa wayita jalqabu idh qaala liabiihi. Gaafa inni abbaa isaatiin dubbate seenaawwan isaa keessaa qabxii waa'ee dhimma abbaa fi كانت بين إبراهيم وأبيه مناقشة وحوار والفلمها سوات تري نبي الله إبراهيم في أبا جدو. أبان كان كافرا كافرا فكتها تري أبان نبي إبراهيم. مع ذلك هن أمني كان وجه أمن إسلام من فلن. أبا إبراهيم خليل الله علمي خليل الله. أبان قرو عدو الله عدو ربي تري يخرج الحي من الميت. دعاء كيسا جرابا سأكما جئ دبتي ربي. أبا كان قرأ إسلام ما في توحيد كانت أفير فيت دبته جتش بريدو فلتي قرأ رحمة ما في قرأ لا فما كبجا في إذلال أبا جلت أبقى أبسينا بإبراهيم. يا أدوي ربي جئ وام يا كافر جئ وام يا كما تجبات وام. فقال يا أبتي لا تعبد الشيطان. يا أباكو يا أباكي يا قادسكي يا جتشبر يا جرينيكي يا جتشبر يا قبنا جرينيكي يا جتشبر. لا تعبد الشيطان. شيطانا تلجت شيطانا قبرين تابوت سنفين كان سندرر كان هما سنقون جل ديمتي كان ربي جتي بكن كنين إف كنت توكيتشما إلهي كربي اتنا إرقسند يروح الدو دد جتشوت إساكي سجتش يا أبتي يا أبتي يا أبتي يا أباكو يا أباكو جتشو كان ددي بسنبي الله إبراهيم عليه السلام. كبجة جتش إني فيدمك هر أنا من قرين جتش قدي جتش فكتو جتش فكتا ربي في علمنا ما تجب أبا إساك توحيدك أبتك شهادك أبتيمو ويتوامو في ويترادبة جارسة جدي من قد سنجدي قندت ديبسي أبا إسا جارسة جدي وام. نبي الله إبراهيم قروا أبا إسا كافرة أوجي وأن إن التيام والترجمة أعظم هدف في الدنيا كايو أرضي تناقض دتشت إن أفود دو الجين وهي التوحيد. توحيد كانت أفيرمو دو إسا والجين. يا أبتي يا أباكو جتش مئاوة جتش دنقا دنقا بريد في كيس ساقب. يا أبتي لا تعبد الشيطان. يا أبتي يا أبتي جدا إبراهيم الخليل عليه السلام. ويوسف عليه السلام نبي الله يوسف سورة يوسف كيست كبجن هذا فبا قل ويتدبت ربي قاف نبي الله يوسف وقاء فرتمجل وانتو أبا برابدي نبي يعقوب أسو قران إساراتو أسو بو أسو ورواتو جرين يكون هركا والأهي نبي الله يعقوبين وابيضت عيناه من الحزن. إجي إساء أصوبوه أدين سنتامتي قراتين سنتامتي أدي قفتاتي ربي يادو في چنكرة إن ما إني يروهم دقدينا قرة قافا ربي قردو سنجدو فوله فجين يسر ربي ولدت إهيسي وقاء فرتما بود قرابو بهي قراء أبدي كتاتي قرو رحمة ربي إرى قرام مرني وصو يوسف كدو اللي تاتي سلاسي جراجي سربي اندو عيك ست فوله ربين نبي الله يعقوبين ماتي إساتي في هذا فبا فوله قاف مصر فدو نبي الله يوسف والجهن أدفقين برد إيه رأسا أدفقين لالو إيبو هوي الرابر إيه رأسا ربي قافك أبنيسو يوسف نبي الله يعقوبين ربك أبت إسن جبيسي رهاسي فوله كوتا سينا إجبتين كوتا سينا مصرين ركون تكسنين تقو أمانك أبدني ألفينك أبدني قلاجد إنقر إجبتي دبتي أتشرت أنسي مال جد ربي ورفع أبويه على العرش. يوسف هذا فبا إسافو ليه تيسو ألفنا تيسو كبجا عرش جتشون تيسو موتوتيتي لفرت ويتدبتم سينا كيسو ويتهاسهم عرشي رحمن إرى إرتي قلته سنيمتي عرشي موتوتين إرى تيسو جتشو ورفع أبويه على العرش. أبوتي إساها أفبا إسافو ليه teessoo ofii irra taa'u teessoo mootummaa gubbaa kaa'ee jedha Rabbi. Wayita dubbatu Nabiyallaahi Yuusuf irraa. Akkasuma Nabiyallaahi Yaxyaa Nabiyallaahi Ciisarraa suuraa Maryam keessatti Rabbiin wayta dubbatu Nabi Yaxyaa yaa Yaxyaa خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وبرا بوالديه ولم يجعله جبارا عصيا. نبي يحيى نما متى جبات كان أججها أفبادد هنتان جل ربي يحيى الراويت هاسو. أكسم نبي الله عيسى دقد مريم الرأسوجر بعد نتين أفتي أمتك سنابته يرو علمنا ما هاسه دندن نقاف ربي إسا دبس سن قبطين إن جبس دبتي قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. ربينكو وانت ندع مجد النبي عيسى عليه السلام أك أن صلاة جبيسو حق الدنيا تنقب أجرو سلاني أنا جريني أك تهونا دامي الزكاة لك النتشو صدقاء اتئانسي وبرا بوالدتي ديسوتي تكتيتي هرميتي يا فلي أك ربين أن تلأولو نتئامي ربين نما هذا إساتي متى جباتو نما أجج إسيدي دوغو إيه نن أمني أني هذا كياف يوم أجج ما أجده نبي الله عيسى عليه السلام. أنبيوني ربي كان ترا ألفنا في كبجن إسان هذا فبان إسانيتي كنن كان إن شاء الله حق سجن تابروتين ولتدي بيوتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.